baganagaan dhuftanii kuni aadaa Oromoo Minnesota yookaan immoo tuurtuu aadaa Oromoo Minnesota jedhama. Har'a keessumaa jabduu qaba. Keessumaa jabduu an qabu namni baay'een ni beekanii seenaa guddaa qabu. Amma seenaa isaanii baay'ee waan ta'eef dubbifnee yookaan immoo dubbachuullee nu dhibaa mala. Haa ta'u malee maqaa isaanii gaafachuun barbaachisaa waan ta'eef maqaan isaanii kan ittiin uummanni Oromoo ittiin beekuun Shatam Shubissaa jedhamanii. Maqaan dhaloota mootum Muhammad Ibrahim Wadaay Gungumee jedhamanii. Amma isaan warraa haa barru Shatam Shubissaa eenyu? Shatam Shubissaa kana akkam je'eetiin si hima? Akkamiin maqama Shatam Shubissaatu akkamii argachuu dandeessa? Maqaan keessan kunu Muhammad Ibrahim jedhamtanii maaf argamtan maqaa kana? Akkamii argachuu dandeessa? Shatam Shubissaa jechuun maqaa qoosaati. Oromoon duratti waanuma ati gootuu fi waan sirratti arguu fi waanuma sisee hunsi qoosa. Egaa ani akkuma wallisaa Oromoo tahuu kiyyatti. Wallee takkaan baasee dura an ilma dirree dhawaati. Dirree dhawaa afaan hedduu dubbatti. Haadha dirree dhawaatti, haadha ilmaan hedduuti. Haadha safuu hedduu, haadha saboota hedduuti. Dirree dhawaan magaalaa haa taatu malee addunyaa xiqqoo takka tagaarshaniin marfamtee ulaa shaniin gareyyuu warri baadiyyaadhaa, warri bakka biraatii dhufu. Waan badhaasa Oromiyaan qabdu idee keessa gurguratee waan barbaades keessaa bitatee galuu tan Oromoo, Soomaalii, Araba, Hararii, Amaara, Giriikii, Armeeniyaa, Jarmanii, Faransaawii, Xaliyaaniin keessa jiru, Turkii. Duuba dareedawaan waan dila kana baadhachuu wajjin isaan qofaa miti ifi baaniyaale hindiis namuu ganda ganda qaba. Warreen amma maqaa isaanii dhawee kun cuftin gaafa akka ayyaana isaanii afaan isaaniitiin balachuu godhatan, aadaa isaaniitiin balachuu godhatan wal keessa mixuu qabna. Kanatti keessatti nu hundi afaan keenya jijjiirrannee gartee ilmi dirree dhawaadha. Afaan hedduu dubbata. Afaan Oromoo, afaan Soomaalii, afaan Hararii, afaan Arabaa, afaan shan akkana dubbanna. Tanaaf wallee takka ta'isaan kana cufa wali hiitu wallisuu yaade. Walleenis maqaansi taphadhu rok jetti. Gaafa sun piiskoorpisii fi kana kanaatu Ameerikaa faarraa dhufee dirree dhawaa ziyaaruu ture. Gaa amma nutiis iskaawtii jennee huccuu gartee akka kaawubooyi Ameerikaatiif iskaawtii Ameerikaa sun iskuulattis nu hodhanii waan ni jenna. Waan saba kana gartee walii hidhu ammaan dura intarviyuu biraatti odeeffannaa biraatitti hin jenne. Gaaduuba guyyumaan inni yaadachaa wahii sirraanfachaa deema. Akkana keessa waan jirruufin wallee afaan shaniitiin baase. Duuba yogguun afaan Oromootiin dura buufata je'eta akka ja'an. Lama ja'an, sadii ja'an, afur ja'an, shan. Yogguun buufata shan. Afaan shaniin dhiheesse shan jechuu eegalan. Amma gaabbaanee samboota shanan kana kudhaniin heddummeessanii shantam naan jechuu eegalan. Oduma ja'anii itti rafan mootii aadan hin beeku. Shubissaa naatti ida'an Shatam Shubissaa naan ja'an. Shatam Shubissaa akkana argatte? Akkanattiin argadde. Duran fudhanne akka jaba akkittiin fudhadhe intarviyuu biraatittillee hime akkanatti Shatam Shubissaa na moggaasan. Maga warri ilmaan biyyattiyyaa, ijoolleen magaalaa dhaloota kiyyaa. Anillee maqaa Shatam Shubissaa qofaan isin beeka. Har'uma dhaga'uu kiyya maqaa lammataa maqaa Muhammad Ibrahim. Lakki maqaa san maqaa moggaasa kiyyaa maree kiishee kaayatee barreeffiif natti asbee Shatam Shubissaa na godhe. Kanaaf akkas ta'uu danda'e. Hanga an beekutti Shatam Shubissaa nama seenaa qabu, nama artistii Oromoo warra duraan afaan Oromootiin weellee babbareedduu, weellee sabaa fi akka ka'umsa ta'e
warra weellisa keessaa nama tokko isin warra duraati. Kan maxxansinee ammootu yoo warra durii jennu qeerroo ganamaatiin beekamtanillee. Qeerroo ganamaatiin beekamtanii akkami qeerroo ganamaa jechuun kun maalidhaa? Akkamitti maqaa kana isinii Oromoon moggaafte? Maqaan kun qeerroo jechuun gartee cifra haaraya duttuu cifra haaraya buttee wajjin narvii wajjin lafaa kaatu. Eessarraa dhaallee? Kanni sarraa dhaallee. Kanni isa gaagurate gaagurata akkatti mootii tokko qofaa jiraachuu dandeenya. Mootiin tunis haadha isaaniiti. Wahi dhaltuufuu odoo dhaltuu jidduutti fedhii rabbiitiin mootittii akkasii dhalti. Duuba cifraan mootittii tanaa ka zamana sii dhalatee fi ka isii booda dhalatee fi ka wajjii dhalate ayyoo guddoo dhiisee ayyoo xiqqoon marsa haadha godhatee. Amma gaa lakkuma mootittiin guddattuun lakkuma dhageenyi isiitii fi humna isiitii mootittii isii dura jiruun qixxaawutti lakkuma tuutni isiitiis tuuta gartee duraan gaagura keessa jiru wajjii wal qixxaatutti lolli jidduu banama. Namu haadha isaatti tajaajiluu fedhaa, namu haadha isaatti gartee ifi qabuu fedhaa tana keessatti rakkoon gaagura keessatti uumamti. Yogguu tana yogguu rakkate ilmaan xixiqqoon gartee haati duraatu deesse firraa ka'ee yogguu rakkame baha. Ayyoo isaanii yookaan mootittii isaanii fudhatanii qeerroo jechuun duuba akkasitti warra cunqursa warra wajji dhalatee tahii diina alaatti seene tahii warra gartee weerartu yookaan inveedara tahii yogguu rakkoon itti jabaatte ka'ee fincila. Duuba qeerroo jechuun sani duuba namniinis yogguu miidhaan itti jabaatte yogguu hudhaan itti hudhamee hacuucamee jiraachuu dadhabe akkasi fincilee gaara seene cunqursaa yookaan gabroomsaa sun mormuuf firraa darbuuf dhabamsiisuuf biyyasaa sun deeffachuuf baha. Duuba gaa tana namni baree qeerroo ifin jechuu eegalee qeerroon ganamaa duuba maqaa adeemsa dheeraan amma dubbadhe keessa dhufe kana. Qeerroon ganamaa warri jalqabe anaa fi Mahmud Sheekh Mahammad Booqee, Ahmad Abdullahi Ali Muudee, Ramadaan Hussein Khaliil, Sheekh Mahammad Rashaad, Fimaas Ahmad Musa jennee nam saddeeti warri dura dhufee gittaa'ee waan qeerroo ganamaa tana akka bu'uureessinu lafa keenye. Baay'ee gaariidha. Qeerroon ganamaa kun akka hundeessitan nutti himtee jirtan qeerroo ganamaa kanatti hirmaachuudhaaf maaltu isin kakaase wayita san qabsoo kanatti bara kam dabalamtan? Okay. Qeerroo tanatti wanni gartee nu kakaase akkumaan si himee hacuucamnee hudhamnee ari'amnee ajjeefamnee hidhamnee lubbuun ogguu qeensa nu geesse eessatti? Biyyuma itti dhalannee abaabuun teenya itti wal hortee keessatti argamnetti yogguu cunqursaan fokkotaan habashaa nama nyaataan dhiiga namaatiin harka dhiqatu biyyuma teenya tana ta dhufee nu weerare nagayaan nu wajji taa'u mannaa lola dubbanee keessaa nu buqqaasee ifi hanteeffachuuf fedhu. Dhiblee gosa gosaa nurra kaayee wanjala jechuu fi yookaan kiraayimii gosa gosaatiin nu najisee nu duunu tana dinne walii muranne namuu nuti baandii qabaachuu turre baandii teenya tana sossohu nu dhorkee saansuura godhaa ja'a saansuura goona saansuura waraqaanuuf kannan guyyaa nuuf ayyaman yogguu agarsiisa. Goonu caljaan hanga eegalluu yogguu eegallee namni gammaduu eegale dhufanii nama fa'a nu jalaa ari'an nama gammachuu jiru maaliif gammachuun teenya tun isaan gubdii waliigalli keenya kun akka dhabama isaanii nuti mul'achuun akka gartee isaan galaanni dhabamaa fuudhee isaan kochiisu itti fakkaata. Duuba nuti gaafasitti wanjalli keenya yookaan dhibleen yookaan eeddaan jabduun nuti dalayne. Afaan keenya bal'isuu afaan keenya mul'isuu aadaa teenyaan boonuu akkuma inni afaansaa jaalatu afaan keenya jaalannaa tana
gaafasitti nama gartee eeddaallee irra kaa'uu dandeenye miti umriintiin wanjalallee irra kaa'uu dandeenye miti duuba nama ajjeesuuf tabaruun qabnu waan namaa saamuuf warri wajji jirru sun obboleeyyan keenya aanoota keenya namni nuti saamnu hin jiru oromummuma teenya ani oromoo jechuu tanaatu isa gubee biyya teenya irraa akka baanu nu godhe hijaata naan baanee hijaata na kan qeyroo ganamaa akka jaarru yoo if jaarre malee akka hin dhaabbanne beeyne qeyroo ganamaa jaarre gaafasitti baalee fi arsii fi harar keessaa duruu jeneraal waaqoo guutuu tuusootii fi mahmuud budee umar rubee mahmuud rubee abhaaji abdul hakiim olee haaji huseen suuraa akaabirrin ilmaan arsii lolu jiranii harariis lolli akka jabaa deemu jira gaarreen hedduu keessaa fincilli deemu jira amma warri achirraa dhufees nutti dabalamee heddummaannee amma gaa isaan wanni gaaraa fidaniif dirree falmiitii fidaniif nama afaan arabaa beeku afaan biraa beeku leenjisa caalaaf leenjisa ammayyaa fudhachuudhaaf akkasitti magdishoo dhufan qeyroon ganamaati sitti dabalamte. Amma gaa qeyroon ganamaati sitti. Barri kun barakami. Qeyroon ganamaa fakkeenyaaf kan hundeeffame barakami. Dhuma. Akkamiin magdishoo geessan? Dhuma 1869 qeyroon ganamaa jabaattee warri loltuun fiildiidhaanis dhufanii raaree falmiiti walii ida'amne gaafni kun 1969 gara dhumaati. Akka akka September moo November gaafa Magdishoo gadhiifnee baane. Booda amma gaa qeyroo ganamaa yogguu jaarre waan goonee jira. Namoota 80 dura hojii addaan hiranne gaafatamaa ispoortiidhaa, sanqallaadhaa, gaafatamaa waayee alaa, gaafatamaa aadaa fi afaanii, gaafatamaa jennee waan gartee gaafatama tokko tokko addaan fudhanne qeyroon ganamaa hawwisoo qabdi, matoota qabdi. Ispoortii qabdii sanqallaa kubbaa taphannaa nama biraatii wajjin illee waan goona ammaas barachuu turre. Teoretikaalii gorillaa warfar lola gaadduu achuma keessatti barachuu turre. Booda dambalii dhugguu nuu idaamte. Dambalii tanaa wajjin leenjisa irra caalaa fudhachuuf itti idaamne. Amma yogguun interviyuu godhee dubbadhuu waan amma 50 yogguu tahu. Gaaf garii waan taheniin irraanfadha. Gaaf garii waan taheniin yaadadha. Gaafaan akka gaarii yaadadhu takka takkaaniin as baasa waaniin duraan interviyuu duraan irratti dubbadhe. Tana gaa amma qeyroo ganamaa kan raaree falmii bal'oodha. Raaree leenjisa loltummaatti nu naqe. Baay'ee galatooma. Obbo Shatam Shubissaa, gaafiin biraa kan itti aanu ammootu qeerroon ganamaa kunniin biyya keessa sosochuu adda addaa godhuudhaaf carraan argannee dhiibbaa adda addaa irra gahaa ture yookaan ajjechaa nuu irra gahaa ture hidhaan jira dararmiinsa adda addaa yookaan ammootu doorsisiin adda addaa irra akka gahaa ture ni hubanna dhageennee jirra. Garuu qeerroon ganamaa kun biyya keessatti carraa yoo dhaban. Biyya alaa, biyya biroo, biyya adda addaa keessa deemanii jiran. Biyya qeerroon ganamaa keessa deddeemte keessa wanni yaadattan maqaa kan dhooftan yookaan mootu karma kanaallee galatallee ka galfatanii biyyitii hoo jiraan. Biyya alaa odoon hin seenne biyyuma keessatti as deebise qeerroon ganamaa hidhaa jabduu warra biyyaatii wajjin qabdi. Waan goonu kana barreessaan dabarsinaaf karaa jabuutiitiin obboleessa kiyya amiirraati raaree hajaanee ni jira. Obboleessa kiyya majii diraareetii jira. Jari lameen kun obboleeyyanii ilmaan Abdurahmaan raareeti. Sambiraas gurbaa tokko Hamuusaa Suudii ja'anii jira. Paanfileeta nuti itti erginu deemanii biyya keessatti uumuudhaan yookaan sikireetiidhaan hiruu warra ture. Isaan jalaas sarkilii hedduu ture.
Tato jabdu nati jabdu biyya keessaani qabna. Sammalees dardara Eritiriyaati wajjinis hidhaa qabna. Dardara Eritiriyaa wajji gaafachi baane dardara Eritiriyaa kaampii nuti itti barre 1700 jira. Dardara Oman biyya Arabaa gaafa Sultaan Qaabuus Abbaasaa garagalchuudhaaf karoora baafate. Dardara isaa fidee kaampii san keessatti mooraa san keessatti leenjifachuu ture, wajji leenjifamuu turre. Biyya dhiisiiti biyya addunyaa biraatirraa illee biyya Arabaatiif biyya Eritiriyaatii wajjin hiriiroo qabna. Ilmaan ogaadeen waan hin gartee ogaadeen Liberation Front wajjinis isaan gaafas ogaadeen miti Western Somali Liberation Front adda bilisoomsa Somaalii dhihaa turan isaanii wajjinis qunnama jabaa qabna. Ammaas yoon Eritiriyaa wajjin, Qaabuus wajjin, Western Somali Liberation Front wajjin, kana cufaa wajjin hiriiroo qabna. Hiriiroo jabduu adda muramne qabaachuu turre. Nuufi keessattuu nuufi ilmaan Eritiriyaa hariiroon teenya har'aa miti. Gaafa sirraa odoo nuti biyyaan baanirraa wal quba qabaachuu turre. Nuti baandiileen biyya jirtu cuftin kuftee nuti tokkummaan jaalalaa kufuu dinnee hafne. Achi Eritiriyaarraa dhufanii muuziqaa Eritiriyaa fa'aa nuu fidan isaan duraan nu dammaqsuuf dhufan. Yogguu dhufan dammaqa isaaniin addan taane arkan. Akkasitti tana guduunfannee achi dhahine achitti ni qunnamne seene yogguu wal qunnamne wal dubbanne walii galle. Dhiisu waan biraa gaafachi leenjisa fixannee as garagalillee biyya isaanii keessaan akka Oromiyaa seennu waltaanee turre. Gaa waltaanee leenjisa fixnee yogguu biyya seenuun geesse nama jarjaraan nu keessa jira. Namni jarjaraan sun dide hin seennu Eritiriyaan jee karaa Somaaliyaa jedhan namni hedduunis waan isa gargaaraniif tole jedhan akkasis Somaaliyaa seennee karaa hafne malee leenjisa waan ijartee hidhaa ifi qunnama biyya hedduu wajji qabna biyya teenyaa wajjin illee tolchinee qabna. Biyya Filisxeemii wajjin hoo akkami hariiroo akkamii qabaachaa jirti? Ayiwa biyya Filisxeen wajjin adda bilisoomsa Filisxeenii wajjin qabna. Tanaafuu komaandoo isaanii nu erganii komaandoon isaanii illee nu barsiisti. Komaandoon aden illee nu barsiisti. Gaafas Yaman bakka lamatti adda muraadha. Yaman kibbaatii fi Yaman kaabaatitti adda mura. Komaandoon Yaman kibbaa ifi Suuriyaa warri Kooriyaatis nu barsiisuu turan. Waan isin barsiisaniin alatti wanni biraa wanni fakkeenyaaf gumaachi adda addaa akka mallaqaatu haa ta'u akka meeshaa waraanaatu haa ta'u isaanirraa waan argattan qabdanii? Wal harkachuudha. Gumaata dhuma hin qabne qabna. Gumaata mallaqaa, hadawaa, kamihaa kana cufarraa harkachuu qabna. Ka leenjisaa. Ifimmas dammaqa. Amma dammaqa kan nu keessa jira. Mahmud Sheikh Mohammed Bookhee jedhanii inni nama Arabii tana bulbula waan guyyaa teorii qaraane waan guyyaa piraaktisa qaraane halkan teorii nu qaraasisuu ture. Ijoolleen Eritiriyaatii fi ijoolleen Omaantaniin jootuun guyyaa nu wajji bututaa yoggu oolan galanii rafan maaliif isaan duruu jabaatan biyya keessatti nuti immoo hin rafnu galle. Akkasuma butunnee hiraata yogguu nyaanne Mahmud Sheikh Mohammed as nu fudhata teorii nu qaraasisaa. Yogguu teorii fitne gaara tokko jira nu bira gaara sun keessa ori haa bulla. Bariisaa dhihaatti rafna laal guyyuu hanga leenjisne jiru. Yogguu dura dirree leenjisaa seennu alaabaa qabna. Alaabaa teenya ni fannifna. Shoobduu dhoonnee salaamtaa kanneenii fi deemnee leenjisa fudhannaa yogguu leenjisa fitnee alaabaa teenya waan shoobduu sii dhawachaa buufnee marree kabajan qabnee deemna. Yogguu nu laalan uummata kana warri ammatti bilisa bahu jechuu turan. Odoo dhugumatti gaafas Eritiriyaan seenne abbaan fedhe nu dura bilisan bahu. Maaliif seennee loluufii miti karoorri keenya ni seenna. Huccuu ofirraa facaafna
bakka gartee qotee bulaa qottuu qotee bulaa miti. Qottuu qottuu jechuun afaan Oromootti pizzanti jechuun bakka qottuu bira dheeynu qottuu fakkaanna. Bakkuma dheeynu cufa sun bakka dheeynu sun fakkaannee dardara leenjifna. Yoo akhii namaa marfamnee bahuu dadhabne malee dhukkaasa banuun karoora keenya keessa jirtu. Booda darajaa tanatti sossoohuu turre. Baay'ee galatooma. Artist Shantam. Amma ka biraa mootu gaafii duratti waa maqaa ka dhooftanitu jira. Waa'ee alaabaati. Alaabaan har'a alaabaa Oromoo jennee yaamnu tuni. Eentu dizaayin godhe yookaan mootu eentu hundeesse, eentu akkami hundaa'e jalqaba alaabaa tana maaf maqama alaabaa ka jettaniyyuu eessaa dhufe maqamaan kunuyyuu? Gaafii bareedduudha. Interviiwuu hedduu irrattiin dubbadhe. Interviiwuu hedduu irratti odeeffata hedduu irrattiin dubbadhe. Odeeffata hedduu irrattiin himeessi. Atillee wallaalaa ni beekta. Akkuma namni baruuf namni biroo baruuf na gaafata. Ibsuun qaba eega seefuu. Alaabaa tana namni karoorse har'aas boruus himuttiin jira. Mahammad Umar Qaadii Ahmad Yusuf jedhama. Namichi kun namni kun soorii. Cheermaana keenya. Isa kanaatu alaabaa tana karoorsee waan gartee waajjiraa adda tanarra deemtullee isaatu waajjiraa kafala, isaatu elektirika kafala, isaatu telefoona kafala, isaatu madoo alaa dhuftullee waan ifii kafalu kafee mootummaa hedduu wajjin hiriira qaba. Mootummaa sun duuba embassii isaanii keessaan. Gartee qunnama madoo dhuftu madoo jechuun gaa loltu waa madaawe ifi aadduullee aadduu dhukkubni buseetii fi pensiin jechuudha. Kanneen cufallee irra deemee wal'aansisuu fi kana isa. Isaatu alaabaa tana karoorsee dura alaabaan lamaatu karoorfame. Sheekh Mahammad Rashaadis alaabaa karoorse. Mahammad Umar Qaadiitis alaabaa karoorse. Alaabaan Mahammad Umar Qaadii karoorse. Alaabaa ta Oromoo jennuu miti ta Oromoo ta har'aa isaatu karoorse. Sheekh Mahammad Rashaadis alaabaa amma takkanaati wara hunoo alaabaa madda walaa buutana karoorse. Innimmoo wanni itti godhe mancaa lama akkanatti walda'ee. Bunaa fi jimaa irra kaa'e. Tanaa fi taan illee nuuf dhihaatan duuba nuufi miti nuti gaafas ka'imaa komiteef dhihaatte komiteen duuba moggaa lameen diimtuu filatte lachuutiifuu shoobduu baase. Tanaaf illee gararreen diimtuu jidduu gararreen gurraattii jidduun diimtuu. Gararreen gurraatti jidduun diimtuu garjaleen adii mancaa irra taa'a roorrisaa buqqaasuun hojii dardaraati meelafaa ka'a xiqqan jennu guddan jennu hundumaanii afachuu dadhabne nu gubate bargaraanii ka mancaa qabuus qaradha ka qottoo qabuus fudhadha kaan mancaan kaan dhagaan kaan jirmaan tumanii akkanaan roorrisaa biyyaa baasanii tan jettuun tanaafis. Wallis baase taaniifis moggaa lameen diimtuu magariisaan jidduu handhurtisii urjii madannisii hedduu alaabaa dhabuun fafaa namummaanis irru'u nu alaabaa ni qabna. Akka aduu hanga'uu gameessa duulu qabna odoo kofluu hadu'u haxaawamnee ol qabna kumkumni nuu haa du'u marti fadhaa ka'a gabrummaan haa haftu lubbuun jijjiirranna bilisummaa jabduuta jettu mirseef. Tanaaf illee yadalee wajjin taaniif illee yadalee wajjin tana ammoo yadaleen sii katabamte taan illee katabamte tana ammoo eessa buute dhagarre egaa irra rabbiin na fideefu walaloo siitii fi tanaas nin dhiheessa fuuldura. Baay'ee bareeda. Wurtuun aadaa Oromoo Minnesota wanna guunu keessaa tokko aadaa seenaa gara biraatti namootu aartii Oromoo walitti funaanuudha. Kabachuu. Ummata hin beekne barsiisu ol kaawwachuudha.
Tole. Warna olkaa ni kesa takka. Isi thala jechada. Warna olkaa yachuk amnus. E warna olkaa yachuk amnu. E nyuma kene ipsi thile. Anba e jana na. Namni Oromo hundunu akajala tutbeka. Ata uti kana isin kesa batani nu ipsu kesa ni bai e galatoma. Galatoma isenele. Galata gudak abdani. Garabrati ni yo wai alaba kafnu. Wai abao kasunile barbachi sada. Wai abao gu kafnu. Isin waan ufii beetan irraa gara aabaa ootitti akkamii makamtan? Yoom makamtan aabaa oo ka jedhu kunu yoom jalqabe? Yaa bareeda. Ani aabaa oo ka ju'u adda bilisoomsa Oromoo gaafa inni eegalame ana malee namni biraa ka beeku hin jiru. Okay. Akkamitti hunaan jette alaabaa Oromoo dura addi uumamuu qabdi, addi hundi bilisummaa alaabaa qabaachuu qabdi. Addi bilisoomsa Oromoo gaafni uumame yookaan gaafni ijaarame gaafa harqoonni gabrummaa kahabashaa mormarra nu bu'e eegalee Oromoon takkaa rafteen beeytu fudhadhu yaa ilma kiyya addi bilisummaa Oromoo gaafas ijaarame. Ammoo alaabaan eeganuma karoorfamte alaabaa qabaachuu turan alaabaan Oromoo alaabaan Oromootii fi alaabaan madda walaabuutis an madda walaabuu qofatti gartee dhiphisee waan hin ju'u alaabaa Oromooti tunis. Warra fudhateef warra fudhachuu taa'us lachuu wal cinaa of na ju'us akkuma gaafa jalqabaa sunitti akka keessaa filatanis san saba kiyya bal'aa gubbaa jirti. Isaanirra jirti bilisummaa qaban. Ani immoo akka sarvaantis saba kanaatitti waan hin beeku himumaan qaba garuu kan filatu goftoota kiyya. Ummata keenya. Baay'ee bareeda akka gaarii ibsitan. Garuu yoo sammaaf adda bilisummaa adda bilisa baasa Oromoo maal jettani? Maqaa biraa qabaachuu hin dandeettan yookaan filmaata wayii keessaa adda bilisa baasa Oromoo jedhame yookaan ABO jedhame filatame moo akkamiin filatame wanni kun? ABO uma jechuu bara. Ati reeduma diimaa na jijjiiru jirta. Bar adda bilisaatiif waan jechuun addi bilisaa addi bilisaa tuuta gabrummaa didu beeyta cunqursadiit kun adda bilisaa yookaan tuuta bilisaa jechuun jechuu qaba. Tuutni gabaabaadha. Adda jechuun front jechuudha. Tanaaf cunqursa diida gabrummaa falmata tanaaf adda bilisummaati adda bilisoomsaati. Adda bilisoomsaarra bilisa baastu tokko wannummaan deemuuf uussani wannummaan hojjetu uussani wannummaan amanuu bilisummaa waan ta'eef adda bilisoomsa jechuuf yaamuun. Tan malee hin jiru. Maaliif ka ooyiruu qottuudha, ka sibiila tumtumtuudha, akkuma hojii isaatti. Adda bilisa jechuunis akkuma dhaabbata isaaniitti bilisa biyya isaanii baasuuf deeman, ifii isaanii baasuuf deeman tanaaf bilisummaa moggaaf bilisa baastuu moggaafatan. Kanaaf adda bilisa baasa Oromoo jettanii moggaaftan. Dura san dura cunqursaanis ni qaanfata malee adda bilisa jeeftu bilisa daayitu maqaa sabasaa himate yookaan adda bilisa daayitu habashaa jechuu dandeenya. Addunyaatu eessaa fidde ja'anii sodaata malee. Baay'ee bareeda. Isin amma akka beeknu biyya Awustiraaliyaa jiraatan. Biyya Awustiraaliyaa kanatti manguddummaallee yoo qabaattan tajaajila adda addaa kennuu hin dandeettan. Tajaajilli isin kennitan maalidha? Fakkeenyaaf namni umrii kanatti namni akka keessanii aaqilli wanni godhuu danda'u waa hedduu. Voluntarii godhee namoota biroo waa barsiisuu yookaan mootu kitaaba barreessuu yookaan mootu wanna biroo illee dalaguullee ni mala. Amma yeroo ammaatitti isin maali jirtu? An akkana seetu kanaa miti dardarummaa guutuu baatii jahannaa hafe. Waan hin godhuu hin dandeenye hin qabu. Ani waliin hin gumaachuu jiru
afaan abbaa kiyyaa afaan Oromoo akka ilma Oromoo tokkotti hangaan dandeetti bal'isuttiin jira barreessuttiin jira jechoota adda addaa ka afaan kana keessa hin jirrellee itti takashuttiin jira itti takashuufiin taa'a hanga gartee onneen na dhawattu hangaan afuura fudhadhee baafadhu irraan dhaabbadhu wanninen amma gumaachuu dandeeyu kitaabanillee barreesse kana gumaachuun dandeeya walleelee gosa gosa ammayyaallee hedduudhaan mirsee qaba kana gumaachuun dandeeya dhagaa baachifnee gaarasa ol oofna jettanis baadhadhe gaararra ol saggaaruun waanumaan godhuun dandeenye waa takka qofaa dandeeya hojii tana qofaan hin danda'u jechuun dandeenye gumaatumaan amma gumaachuu kanaan hin danda'u jechuun dandeenye malee waan irraa barbaachisu cufa galata rabbiiti dardara jajjaba rabbii wajjin godhuun gumaachuun dandeenya amana dardarummaa keessan fuula keessan irraa mul'ata garuu umriin keessan agarra hin guunnee barbaati jahannaafi dardarummaa si himutti hin jiru achuma haadheefnu sagaltama qofa umriin tiyya sagaltama qofa sagaltama guutta jirtan itti naa deebiteem ittiin seediibe sagaltama sagaltama guutta jirtanii ammas waan barbaade fuudhee gaara hin baya laga hin ce'a jettanii raaree hin qaxxaamura jettanii ufitti abdii qabdani abdii waaqaa wajjin dhuga maaliif ni beeyta umriin hanga ati ifseetu yoo atummaan xiqqaan kun ani ammas 80 dadhabe tabaroon qabu humni na laafte jette gaafas booda ati laafte akkuma ifseetu kana taata tanaaf ilmi xiqqaa dardaritti xiqqaan akka kiyyaa hundi qoma dhawatee ani wiliidha ani kanaa ani wilii waa hedduu godhe yoo jee akkasi godhuu dandeenya maaliif rabbiitu man lahuu fil anaami shay'an lam yamuuta hattaa yanaalahu namnummaa waa takka qalbii isaa keessa qabu hinduu hanga waan sun harkatu jechuudha tana gaata moraala kiyyaa hamileeti yagarte naqartu yoggayyookka akka sayfiitti kitaaba asiin dura maxxansitan qabdani hin qabu ammoo kanneen amma maxxansuuf deemu nin qaba maaliif an biyya Australiyaa keessatti hiriyoonni kiyya taaksii oofee waan cufa dalagee waa hedduu godhate an ammoo hulaatiyyatti cufadheetiin dalagaa waanuma kana hojiitiyya jee qabadhee amas 30 waa qopheessu jira amma yeroo hedduu ammoo hulaan sibiilaan cufamtee turte warra kam warra anaa godhee waan cufee fi yaamu warra gartee if jaaree hundaa olitti if tuulee afaani malee hojiin dhabne santuu dillee na jaare arra dilleeni sun narraa cabe waan komunitiin yookaan hawaasni Minneapolis yookaan Minnesota fi gartee Saint Paul walumaa galii hawaasni Oromoo kan Minnesota keessa jiru har'a bal'ama bal'aanaa qabee gumaata waliin qabnee waan kana akka hojiirra oolchitu mirga kee dhaabbannaan je'anii yoo dhugumatti akkasitti godhame godhuu hunda yookaan ammoo anummaan itti citee hanga tokko godhuuf muradheetiin irra lafaa ka'e tanaaf waliin gumaachuu tana faadha yaa ilma kiyya. Baay'ee gaariidha artiist Shantam waa hedduu akka daladdan onnee guutuu akka qabdan onneen teessan ammallee uummata Oromootiif hamilee guddaa akka ta'uu dandeettu abdii qaba. Isin kitaaba kana hin maxxansaa jira jettanii kitaaba kanaaf sponsorshiippii waan akkasii namoonni adda addaa waan danda'an akka isin bira dhaabbatan isin bira dhaabbachuun Oromummaa bira dhaabbachuu isin bira dhaabbachuun kitaaba kana kitaaba seena qabeessa Oromummaa hambisuu jechaadha. Oromummaa hambisuudhaaf illee akka nama tokkootti tokko akka dhaabaatitti illee kaawwan keenya tokko kana waan dandeenyu taate isin gargaaraa yookaan if ammootu hamilee guutuudhaan isin bira dhaabbachuudhaaf waadaa isin seena akka nama tokkootitti illee garuu wanna takka duratti irraa hambisne qabsoo Oromoo keessatti
amhala nanno arsi nanno bale nanno harar yoka hararge kanat haga somalin batut haga ertran batut baye ufiti heddu akka qabdan intani jirtan haata umale oromo gara biroti fakkeena f oromo borna tura oromo shawa tujra oromo gara ilu ababora tujra wollo tujra wollagga tujra oromo kanin wajjin wulidu fetin kesan barasan barake ro ganama jindu kana barasan akkam ture wulidu fetin kesan hagam milkai wulidu fetin kesan yosan hankin yosan juru mali jabeen su yosan juru ho mal fakkata okay lal oromon bakuma jirutu lakuma hacuccan ittijabatun falmin sitis jabatcha demti odumatu battu wanin ramfadde naya de chifte oromon borana nfd addajamtu makan addasani nfd jamti northern frontier district jechuda maka khana bafatani lolu turan chairman insanitis aliyo gababa jawajadama aliyo gababa da makan sa aliyo gababa jama isanin wajjin qulitti makhamnin hojjenne male walquba kamna walgargarra walmarihannalleda dugumayon sihi megafas akka oromota hanibeen akka oromota nenubekhan danganis addanu murejira isanis yusaniti isanu mokofajira nulle yokhenyati numokofajira afan oromo radiora dura finfinne radubate ittiane kenya radubate yogguda genyu ummata akka kenya afan kenya fakkatu tokko dubata jechu turre isan illen akka sumatti gafasun abbotin sani jechu turte walle ega magdisho walli fame boda odumakas ju waliddufne nufi abdullah jirma fa waliddufne akka nama tokko tane akka wollen tenya wal fakkat abo isnis oromo or isan boran ifinjan nutis oromo ifinjan hanga amboda borana jani ummata nu fakkatu jira afan kenyas tokko addecinne nama tokko ti wal barre boda isani wajjinis liaisan qabna qunna maqabna biron garte wajiran tenya ftasani tillen qunna maqabdi matotin tenya wulidu fani bunani dugan oromo kenya tini oromo kenya jirtunis kagari wal kuba qabna tanan irran fadene yade chiste galatomi ammo oromo oromo ormiya khe sajirtu gafasitti tumsarran arkanne gafasitti wali galani akka khenyat dugadu bachuf maka oromo tinin kane taddisabru amo mazamri fi enyu khafanni sankone permame nugamada garmaami nawaayi garmaami jechum bar waani farda bar garmaawi jena lakke fardi garmaami lakke garmaami enyoti enyo lakam dar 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 shawatis military khaysam finchi lagoda garu maqa oromoti nimi dugadu bachu daf maqo magarte ethiopia tin sankesa yo oromumma fiduf yada qaban antana preface godundende yo khan tibarundende wanuman arkun himak awanin godefi wanin arkemalenim qobak amna shawan akasossotu garu maqas maqa oromotin akasikate sossoti imbarre eganammo dagenye barre garu akase ifmurani achibahani illolle chunkursanis wan isan hedun qaba tanammo ful durabar paygalatoma artist shantam garu amma asjira oromon gram demu qaba oromon odp wajin gara ful dura khara guddina saisa khun arra rakko debarte wali rakhunne همتو والجون وهمتو الرجو همتو والجون واليرتري وها ارى رمنون هندفرا خرا قدنات دي مجرا يري هوري متا هوري سوري صوت هوري
Oromoon irra karaan inni deemu karaa asii fi asin jiru karaa fuulduraati sanis ODP qabatee deemuu qaba. ODP dha karaan tokkichi Oromoo baasu, karaan tokkichi Oromoo bilisa baase, hidhaa baase, ari'amaa keenya alaa galche, kabajaa keenya tadhiitamte kan ol qabe ODP dha karaa ODP oftu deemuu qaba irra Oromoon. Karaa ODP irratti namni hundinuu wal gargaaree keessa walii godhee gara fuulduraatti deemee. Abbichuu Ahmad Aliitii fi Magarsaa isin lammaa jettaniin Magiraa Magarsaa Waaqootii fi Kumdachaas Abdiisaadhaan hoogganame karaa isaan nu oofan yaa'uu qabna. Wanni amannu karaa gaarii malee nun oofan, karaa diriiraa malee nun oofan, karaa jallisnaa nun oofan, karaa milkii malee karaa fashalaa akka nun oofne amannee karaa ODP nu qajeelchi tokko deemuu qaba Oromoon irra. Baay'ee galatoomaa. ODP illee dhaaba yookaan mootu dhaaba haaraa haa ta'u malee namoonni achi keessa jiran namoota gameeyyii, namoota sammuu qaban, namoota ilaalcha addaa qaban, namoota ilaalcha sabaaf sablammii walitti qabanii naannoo san jijjiiruu danda'an ilaalcha gaarii akka qabanitti hundi nu abdii qabna. Halkan tokko waan hunda godhuu hin danda'amu. Jijjiiramni yeroodhaan bultee oolteeti. Hanqina qabaachuu hin danda'anii hanqina isaanii sanillee ifaan ifa itti gorfataa karaa qajeelaatti karaa kanarra hin jirtanii karaa kana deemaa jechaa isaanillee ammootu uummanni kiyya kana naan jedhe karaa kana deemuu qabaa jedhanii uftiin tananii. Hafuura uummata isaanii dhageeffatan hafuura uummata isaanii gorsaa miti bara hafuura uummata isaanii hanga dandeessi isaanii dhageeffatan. Waan barbaachisaa ta'u uummata isaanii konstituensi yookaan ammootu bu'uurri ODP. Oromoodha. Oromoof Oromiyaa ta'uu hubatanii gantaa yookaan dantaa Oromoo dursanii Oromoof Oromiyaa yoo dalagan fuuldura ammaa achi filmaata ammaa achi osoo hin taane filmaata shantama illee dhaabni kun itti fufuu danda'a. Garuu Oromoof Oromiyaa ufitti qabee amanamaa ta'ee fi uummata kanaaf yoo dalage baay'ee gaariidha. Yaada gaariidha. Annillee akka nama tokkootitti uuma akkasii deeggaraa isaan fuulduratti nuu deeman jedhee abdadha. Dhaamsi isin Oromoof qabdan kana. Dhaamsi isin Oromoo qabu. Keessaa nu amma qeerroon amma ammaa kana qeerrotu waan adda addaa dalagaa qeerrotu biyya sossoosaa jira. Jijjiiramni kunillee dhiiga ijoollee teennaatiin dhufee dhiiga qeerrootiin dhufee nu hundinuu hin hubanna. Jijjiiramni kun ammootu jijjiirama kophatti nama tokko yookaan mootu paartii tokkoon yookaan mootu garee tokkoon jijjiirama dhufee miti. Nu hundinuu abba itti jechuu qabna. Nu'uu warra biyya alaa jirullee itti abboomuu qabna. Kenna jenneeti kunuunfachuun dirqama kenna. Biyya alaa haa jiraannu malee takka tasuma guyyaa takkaaf sammuun kenna biyya tana nu buleen beeku. Biyyuma san jira. Uma biyya sanii caqasuu barbaada. Ammallee jijjiiramni kun akka ilmoo ofiiti. Ilmoon hin dhalatte malee haga bakka ofii geettu haga of dandeettutti kunuunsuun dirqama abbaati yookaan haadhaati jecha. Akka haadhaaf abbaa san taanee ODP illee kunuunsuu ODP illee ilmoo ta'uu uummata kanaaf dirqama isaati jechaadha. Perfektii waa mara irraan eegnu garuu Oromoof Oromiyaa beezii godhachuun dirqama akka ta'e ifaan ifatti yoo itti himne baay'ee barbaachisaadha. Akkas akka ta'anis abdii guddaa irraa qabna. Kan biroo ammootu hanga ammaa. San dura ODP'n eenyu yoo jiran mucaan edda dhalatelleen ODP'dha. Jaarsi amata dhibba booda dhalatullee ODP'dha. Garuu ODP tana nam tokko na wajjin qabu ODP'n tiyya na booda qabdan. Warri arra jiruus warri dhufuus ODP'n tashantame. Maaliif abjuutiyya ta dhugaa naa dhufte? Tanaafiin sirna beekumsaa fi qaroomaan bulu hayyoota hiyyumaa fi wallaalaan lolu ODP tantoo mataan haa bulu jedhu. Isinillee nu bulaa. Ameen. ODP'nillee teessanii. Isin faana yaana isiniif kenninee jirra. Isinillee akka nu sheer gootan abdii qabna. Asuma irratti dhaamsi isin amma qeerroof qabdan. Qeerroon maal godhuu qaba amma? Qeerroon yoo maal godhe Oromoof Oromiyaa tana
gara fuuldura tarkan facciisuu danda'a. Qeyroo himmallee malchiiftan. You did impossible possible. Karaa gaarii, karaa wareegaa, karaa lolaa, karaa murannoo qabdanii dhagaan madaafa ariitan. Dhagaadhaan taankii jilbiifachiiftan. Shimbirroodhaa dhagaan ka qeyroo nama waan ijettu shimbirroodhaan jettii lafa buuftan. Onneen teessan tun murannoonni murattoonnummaan keessan kun isin wajjin haa waaru. Ija takkaan wallaala. Ija takkaan ilmaan Itiyoophiyaa cufa laala. Maaliif haa walii galluu, haa wal ciicannu, haa wal jaalannu, haa wal jibbinu ni dhufa guyyaan gatii wal barree tetteenyu caayaa daddacha amboo. Ka walii boonyee wal araaramnu dhugaadhaan garaa wal taliilfannu. Waaroo aantummaa gatteen tetteenyee dhuguuf mijuu gammachuu guuttannee gorboo gaafas an shakkiin qabu moohannaa waaroo cunqursaaf irraa darbina. Gaafas kan urjii barii Afrikaa Itiyoophiyaan ta'uuf jiraattu yaaboo kanammoo isiniin taate. Isini abbaan biyya sanii isin wajji nam tokko namni qabu hin jiru. Teessani biitin arrammoo isinitti hin kenninu. Arra teenya boru teessani. Gaafa bara barsiisa. Dammaqa muuxadha dandeettii jabduu hora biyya tana akka nuti gooneemi akka irra caalaa akka ilmaan keessan biyya bareedduu biyya dureettii biyya badhaatu biyya jabduu wanni fedhen sossoone biyya jabduu akka gaara Himaalaayaa jaartanii isinii dhaama waliin dhabina gosaa fi xurii gosaa xuriin shanyummaa xuriin gandummaa. Turii ajooytuun wal filuudhaa akka isin hin tuyne katuqee xurii saniin najifamilleen if dhiqee if qulqulleessee bakka gosummaa sabboonummaa buufadhuun siin jayaa qeyroo yaa ilmaan kiyya kaniin jaaladhu rabbii ja'aa waliin hirinaan ja'an. Baay'ee baay'ee dhaamsa guddaadha. Jijjiirama yookaan mootu injifannoo amma jiru kana fuuldura tarkaanfachiisuuf. Qeerroo wanni godhuu qabu tokko keessaa inni guddaan ijaarsa. Wal ijaaruu qaban. Wal ijaaruun gaafa ijaarame argitanii mannillee yoomaa garame. Yoomaa garame gidaara ta'a. Gidaara ta'uudhaaf ijaarsa barbaachisa. Ijaarsa keessa ammootu obsatu barbaachisa. Yoo obsine, yoo wal jala hin deemne, yoo walii een jenne. Uffattummaa yoo dhiifne eessaa gahuu hin dandeenye. Galatoomii. Kanaafuu qeerroo kennaaf kadhaamu maalidhaa? Ijaarsa, barumsa, hujii irratti amanuudha. Hujii irratti gaafa amanne baay'ee baay'ee gaariidha. Kana kan sirni gadaallee kan barsiisu. Sirni gadaa jechaan sirna ijaarsaa jecha. Sirna bulchiinsaa jecha. Bulchiinsi akkanaan hin dhaabatu. Ijaarsa qaba. Mandhee mataa isaa qaba. Mandhee adda addaatu jira. Mandhee santu walitti dhufee ijaarsa guddaa ta'ee ijaarsa gadaa ijaara. Gadaa gaafa ijaare biyya ijaare jechaadha. Sirna gadaa jalatti buluun dirqama Oromummaa fi Oromoo ta'uu hubachuun nurra jiraata jechaadha. Tole wanni biraa wanni ani keessaa hambise ta'uu qaba kan isin jettan. Wanni biraa taniin tana jala galte takka gosummaa didaa jedhee dandummaa didaa jedhee takka bara ammaas bara yoggu kum tokkoon isiniin ja'aa bara waan gootanirraa kitaaba dubbisuu guddisa kitaaba dubbisuun yaada hayyuu jajjabaa mataa kee keessa galfachuudha kitaaba baruun kitaaba dubbisuun. Dhihana sammuuti. Dubbisuun dhihana sammuuti. Nyaachuun dhihana garaati. Bara tanii itti ansee isinii himu. Waanuma nama mirqaansu jima, buna, farshoo waan araada naman naqurraa bilisa taha. Sammuun bilisaatu waa yaada. Sammuun waan wanni yaaddu sunis waan gaarii yaada. Ta biraa. Waan hirriba isin dhorkurraa fagaadhaa waan araada isin namni tokko yoo araada qabaate gabricha mataa isaati gabricha lubbuu isaati
Kajiman aradus gabricha jimati khara jiman ofudak khafar shotis khara fashon ofudak gabra lubute sanin tahina gofta lubute sanita anugunda dadumalin janibeta ani gofta lubut an gabricha rabbiti gofta lubuti yati jetin dadanda malif hanga arajima arada jiman kabu arada farshon kabu khastam bon kabu khabunan kabu arada ragaf bilisabate bilisatat gafa bilis ifi bilisatate bilisumma yad gafa bilisumma yad sente biyate bilisomsita namake bilisomsita dabbad lawan isin arada isin gilchura galato maya almankiya rabbin isin biraha jiratu artist yalatama artist kentam kentam yeah shantam shubissa gafif debi kana akana ummatake naka yoka gwars yoka motu ummatake na barosa katao yoka ummatake na tamsa gudda katao dabata ada oromo minnesota yoka motu oromo cultural institute of minnesota wajingud u kisani ba igalatoma ulfada nujrata amas radibne yok wan hadan jalahafe yero gababa kis itide budandena asduftani yero kisam wegu kisanif ba igalatoma ulfada sinijada ani galatoma yarontiya matankiya lubuntiya to ummat oromo antatef yogufetanitti ani qopawada galatomi atillen hiretanna nakannite ummatan jal lugatti jal itidebe ammas jal dufuladura nadabde yadakiya akkan ruf nagodu khetif ilmabulutahi amalle mata community ti mata bulu mata warutahi galatomi ilmaki baye galatoma kunargitani sena senafta senaful kawana okay gala fakata sina kana kesat sina kesan muhimu kesanif baye ufada galatoma ya garino hata o galatoma wori da watan girada yero brawle debina kun dabata ada oromo minnesota rai nagatibula odp wajin gare fuldura